خايتابو oromo ilma keessan du'a gabbaraan orina kara hundan ilmaan keessan du'aaf gabbaraan orina hinjiru karre nuti dai hinjiru wal zallama arsi jecha baale jecha wallagga jecha hararge jecha jimma jecha guji jecha wallagga jecha borana jecha karrayu jecha eessa kabbili soomu bakka takkatti eenyu innisan eenyu kaafaa hoyyoo abaa hojaalatti maal qaba oromoodha o abaa hoyyoo kaafaa hojaalatti maal qaba oromoodha bersikana nuunoo ganamtuu harkarraa fudhannee jirra jibbinee jirra bar sirna nafxanyaa fudhattee miti bersikana nuuf hin hoogganamtu haga dandeenyu haga har'aa kaafaa ofii abaa walitti harkisuudhaaf aarsaa meeqa kafallee jirra lubbuu meeqatti gabbaraa jirra paartii teenya hedduutti silmaan keenya dhumuu hin ayyamnu garaatti hin qabnu walii obsuu hin dandeenyu kijiba walitti hin himnu yoo jaalala leelistan waliin qabsooyna yoo arsiin akkana jechuu dhiistan yoo wallaggaan akkana jechuu dhiistan yoo gujiin akkana jechuu dhiistan yoo harargeen akkana jechuu dhiistan yoo jimmaan akkana jechuu dhiistan waliin sochoona yookaan gingilchaa hudduu uraatiin bishaan hin waraabne gingilchaan hudduu uraa gaafati bishaan waraabdee lafatti dee buusa gingilchaan qullaasii ol baha gingilchaan shabaka qabu gaafa waraabdee bishaan ol kaastu jala deebi'a numa waraabde qulla maali qabsoota mirra jirra akkas jechuun qabsoo miti qabsoon tokkummaa irratti rarraati diina nu nyaatu nurraa ittisu malee ifi wan nyaachuun qabsoo miti no qabsoo miti laal isinitti himu warri basbaasan meediyaa irraa nuti iyyunu kuni bakka takkaa kan jirre beeka dubbii walitti shidaa qabsiisaa jirra kan dhumataa jiru lafa oromiyaa keessa ka jiru qeerroof qarree bilaashitti waraabeessi nyaachaa jira ati ganda kiyya goota kiyya jettee qubee qofa barreessitee afaan kee haqa gurraa banaa jirta afaan kee haqa gurraatti banaa jirtaati kan miidhamaa jiru kan oromiyaa keessa jiru kan du'aa jiru kan haati qoraan gurguraa guddifte kanaati loozii gurguraa guddifatte kanaati mana namaatti dalagaa guddifatte ilma koo yeroo inni naa guddateen yeroo inni bakka naageen gaazexatti ta'a jettee mana namaatti daraqaa ka barsiifatte arra waraabeessi nyaachaa jira ilmasi waraabeessi nyaachaa jira lagatti darbamee bineensi nyaachaa jira kana haati ilmoo dhaltee guddifatte bakka ilmoo isiitti gaazexeessutti barandaa namaa teessee sadaqaa kadhachaa jirti ilmasi tokkicha dhabdee haadha moo'ii fakkeenya godhadha haati moo'ii ilma kee bosona jira janiiti dhaabbata kutanii biyya keessaa mootummaan obboleettiin jaalmoo'iitii fi haati jaalmoo'ii Ameerikaa jiran akka Ameerikaa dheetteen akka ilma sii du'ee dhageesse halkanii guyyaa dhiiga booyaa jirti Oromoo maal taatan dhiiga booyaa jirti halkanii guyyaa kijibna walitti hin himnu ani qabsoo tanarraa gartakka dhugeessaa hin jirtu dhiiga keenyatti hin gabbarru gandummaa warri jettan shanyummaa warri jettan tokkummaa diidee warri jettan hundi keessan qileetti bu'a funyaan nasraa gursumiin bahaa lafatti kufa qabsoo diinatti yoo ilmaan keenya gabbarre malee ifiitti waliin gabbarru diina kuffisuudhaaf diina firraa biyyaa baasuuf ilmaan keenyatti gabbaruudhaaf qophooynee jirra ifii dadhabnu ilmaan itti guddisna jedhanii abbootiin keenya dabree jira garuu arra ajaja kiyya dide waada diige nyam nu ganuuf deema nyam galee diina nu fiduu deema nyam hin agarre washadu billa jennee walli qimsoon hinjiru jaarraa namni bilisaan qabsoo isaarratti namuu fadhiidhaan qabsoo tana seene joolleen bosona seentees fadhiin seente namni dirqee geessan jiru namni afaan qawwee itti dhaabee deemi wabatti makami jee funyaan lafarra harkisee shorroonsee bosona geessan jiru gaafa jaalalaaf kabajaa walitti dhufan kabajaan jidduu jiraachuu qaba walxiqqeen sun akkasii miti walqoon sun akkasii miti yoo waa balleessan wal sirreessu dadhaban qawwee irraa hiikkatanii deemaa galaa jechuun ifirraa yaasuudhaaf waaqa dubbannaa dhiirri jaalmoo yaalaa isiniin dhufu kijiba jaalmoo hin duune warri isiniin jiru ni kijiban jaalmoo hin duune nama isiniin jiru hin dhaggeeffatina suuraan sun shooppiidha nama isiniin jiru hin dhaggeeffatina du'ee jira obboleessi keenya du'ee jira arraami ka du'e turee jira waan goota ta'eef du'e goota baga du'e oromummaaf falmachuuf bahee yoo du'ellee goota ija barbadaati kanaaf ani nama tokko maqaa yaamuu hin barbaadu akkanas jechuun barbaadu yoo arsi jechuun hafe waliin sochoona yoo hararge jechuun hafe waliin sochoona yoo ani wagga jechuun hafe
wajjin sochoona. Ani Oromoodhaa yoo jabaatte wajjin sochoona. Ani lafti Oromiyaa yoo jabaatte wajjin sochoona. Yookaan maali bilisummaan ani Harargeen bilisomsaa kophaa. Ati yoo Arsii bilisomsitaa kophaa. Ati yoo Wallaggaa bilisomsitaa kophaa. Kophaa Harargee bilisomsitaa. Kophaa Jimmaa bilisomsitaa. Harargeen tuni miskiinummaa isii. Gootummaa fi hayyummaa isii. Ilmaan afur kan dhageyan kan wareegame qabsoo keessatti. Akkaataa jaalkamal faan itti wareegamanitti kan wareegaman dubbachaan jiran kun olan miidiyaa kanarraa. Harargee biyya kana beeka. Harargee biyya sanyii icciitiidhaa akkanatti naa beeka. Lafaan irraa dhaladhee sanyii gootaa ta'uu si akkanatti naa beeka. Qeerroo afurta wareegamte gurra isaaniitiin dhageenii osoo beekan gabbaanii dubbachaan jiran garaa isaanii hidhatanii usanii ta'aa jiran. Garaa isaanii hidhatanii ta'aa jiran. Badii takka maleedha. Badii takka maleedha. Badii takka malee du'an. Shokomsaan jirtu Harargeen gandummaan beeynu kaa hin beeynu sanyummaa rabbi nuun hin uumne tokkummatti rabbi nuun uume bilisummaa barbaadu waliin kaana jaanii kalee abbootiin teenya akka quraanaatti nu qaraasan akka hadiisaatti akka qaraatiitti nu qaranii abbootii teenya deemanii abbootiin teenya osoo nu qartu itti as geenye har'a kan na gube qabsoo jibbuu fi miti ani bitamtuu deetii miti dhaaba wal galeetu na aarse qoqqooddeetu na aarse maaliif fiduu danda'e maalin fida kophaan Nasraan maali wanti an fiduu danda'u afaanii dhiyyeetii waa fida jaalalaan keessa uumuu danda'a moo waa arrabseetiin addaan facaasa moo tokko dhaadeen tokko gabbuusee adda facaasa no hin ta'u akkasni ani Wallagga ani Arsii maalin fida kophaa kiyya Jimmaa jee dhaadadhee Gujii jee dhaadadhee maalin fida kophaa kiyya hukmi kan qabu dandeettiin itti godhuun qabu yoo tokkummaan humnatee malee kutaa keetiin caceete ati namni keessarra duunee nama kiyyaa qabsoorra du'u jira. Atuma kafaluutiin jirtu ana qarshii kafalu jira qabsoon akkasitti deebite qabsoon akkasitti deebite kanaafuu dhaggeeffadhaa Oromoo walitti kijibina yoo tokkummaan kun jabaate qabsoo godhuu dandeenya yoo gandummaaf kijibni kun itti fufe immoo waliin deemuu hin dandeenyu ummanni keenya nagaadhaan nurraa jiraatu lallabnee ummata keenya hala okay akkasii kanarratti quba qabaadhaa ani gowwaatee wallaaleetii miti ani lan Oromoo guutuu sirriitti wal qixaan jaaladha. Tokkummaan leelisa. Paartii tana faarsee takkaa tana arrabseen beeku. Tana qaqqabee takkaa tana ol qabeen beeku. Akkumaan isin hin jedhe. Ani intala Oromooti tokkummaan jaaladha. Garuu tokkummaan ati birrii kafalaan jirtu maatu si galchi. Ilmi kan keetti du'aan jiru maatu si galchi. Ani biyya Wallaggaati. Ani biyya Arsiiti. Ani biyya Harargeeti. Ani ilma Booranaati. Ani ilma Nageelleeti. Ilma Karrayyuuti. Gaafa akkana taate maali? Kalee kabaranni kadhagaa turre ani Oromoo ani lafti biyya Oromiyaa tokkummaan sossoona diina walirraa kolanna kana kadhagaa jiru kana jaarraa kana maal dhagaa jirra ree kana wajjin akkamiin sochoona Sigalee silkeen ammaa mana irra dawwalamaa jira akkasina babaasaa jirti Oromoo kana walii hubadha yoo dandeessan tokkummatti mataa wal harkifne taanaan waan godhuu hin dandeenya hin qabnu addaan babaasnee wal faffacaasne jennaan wanti nuti fiduu dandeenyu hin jiru tokko jiru kana amanaa fudhadha wanta ka bu'aa nuuf hin qabdu walitti jibuun bu'aa takka nuuf hin qabdu bakka nu geessitu hin qabdu walitti himnee waliin deemuu dhaboo lubbuun guyyaa dhalatee duute nama biyya keessaa warra kan meeqaan bubbutamaa jiru saniif yaaduu qabna kan meeqaan Oromoon biyya keessa bubbutamaa jirti kan meeqaan rakkoo godadoo keessa jirti duguugamaa jirra xiqimii takka malee bu'aa takka malee faayidaa takka ala gubat dhugaan kun yoo si gubee qaaraa nyaadhuuti dabaladhu akka sirrii gubattu dhugaan an dubbachaa jiru kun yoo si gubee qaaraati dabaladhu nyaadhu akka sirrii gubattee balbaltee machootuti akkasi nyaadhu balbali gubadhu akkasitti dhugaa dubbachuun si gubaa barbareetti daadhu siphadhu nyaadhu mitmixxaa dhugaa tokkummaa irratti yoo taane kar takka waliin hin deemnu kaafaa abaa'oo balsa kennaa Harargee Wallaggaa Jimmaa Arsii Baalee no hin jiru kuni qabsoo miti kuni tapha bishaan qorii naqatanii ittiin taphachuu bishaan ilmoo hiyyeeyyiitti taphachuu ilmaa iyyataamaatti taphachuu ilmaa iyyataamaa harraageessa nyaachisnu bilaashitti ilmaa iyyataamaadha bilaashi bineensa nyaachisnu waan dhaabbiin qabanne ejjennoo walii galtee tokkummaan qabneetti ilmaa miskiinaa harraageessi nyaachuun qabu waraabeessi nyaachuun qabu taayaa hulii isaa godhatu deemee sadaqaa isaa kadhatu yoo dadhabe duun qabu xiqqimii alatti bu'aa takka maleetti duun qabu ilmi namaa ilmi Oromoodha haga yoomiiti hiraata allaattii fi qurxummii ta'a hiraata waraabessaa ta'a hiraata rasaasaa ta'ee allaattiin deemteetti fayyadamti hin ta'u
obboleeyyan keenyarra ejaajjannee dhiiga obboleeyyan keenyarra ejaajjannee cubbuun dubbannu hin dubbannu sirna gabroonfataa kana balaaleeffannee halkanii guyyaa baan qabanneetti iyyaa jirra. Nuti maaliif tokkummaa dhabne kana keessaa bahuudhaaf wal qabachuu baadhamne miira keessa maagaluu dadhabne bilisiqinnaa yoo akka paartii hattuutti balaaleeffanne nuti hoomaaf diina wal godhanna ree maa diina wal godhanna maali Baqqalaan eenyu Jawaar eenyu ilma Oromooti Jaalmarroon eenyu ilma Oromooti maa akka bineensaatti wal eegdan maa wal nyaachuudhaaf afaan bantanii wal maqaa wal xureessitan sababa paartii tokko keessa tokko jira jettanii kaan maaliif mataa dhoytan maaliif lubbuu wal babaastan maaliif maqaa wal balleessitan kuni qabsoodha no qabsoo miti kun qabsoo miti inuma gurbaa diimaa yeroo dhiyootti hacaalu wal arka jechuun maali gootummaadhaa kun leencummaadhaa kun qabsoodhaa kun maaliif tarkaanfanna du'a jalaa baraaruuf miti qabsoo godhu jiru du'arraa baraaramuuf qabsoo godhu jiraami wal si ajjeessa jechaa walii dhaadanne maalirraa waliin deemna abalu ni ajjeessa abalu du'e baga du'e maa dubbatta abalu maa dubbatta baga du'e dhugaarra yoo du'e namni dubbatu hin jiru shiraa yoo du'e namni usu hin jiru bakka akkata dhiira kukuffisee kufran namni dubbatu hin jiru namni dubbatu dubbannee sin beeynu hagaarraa nama hedduutti wareegamaa jira qabsoorratti dubbiin Oromoo guutuu rarraafte tun dhugaa bakka ga'uu qabdi hin jiru namni gandummaa fincila kana kaasee hin jiru Oromoon waan takka agartu malee abadan ol kaatee lafaan dubbatu abadan sirraa'uu qaba wanni kun sirraa'uu qaba osoo hin jaalanne sirraa'uu qaba osoo oolleen bulle sirraa'uu qaba waliigalteen dhufuu qabdi namuu dhugaa jiru baasee wal dura qabachuu qaba yookaan ilma miskiinaa rasaasaa gabbaruun hafuu qaba ilma miskiinaa warabeessa nyaachuun hafuu qaba haati waan qabdutti gurgurtee barsiifattee osoo guyyaa tokko caayaatti hin teenye duutee manguddummaan deessee barandaa waa kadhachuun haadhaa harmeen marrimaan hidhattee hafuu qaba yoo tokkummaan dhufe Oromoon hundi duguugamee kanaaf seenaa galmeessuu qaba yoo tokkummaan kabajaan jaalatti yoo dhufte hunda mataa walitti finne Oromoon hundi xaraqamtee dhumtee namni diddam yoo hafee Oromiyaadhaaf gahaadha santu sanyii bilisaan heddummeessa akka baala mukaa asitti harcayee asitti du'ii asitti kufii asitti badii asitti dhabame ilmaan Oromoo no hin ta'u rabbiin hundi dhiisu hin ta'u kun karaan jirru uummata Oromoo walumaa galatti karaan jirru paartiin teenyas karaan jirtu nuti hawaasni Oromoos karaan jirru kana sirriitti fudhadha karaa hin jirru wal facaasaa wal diigaa wal akkasii miti wal xiqqeessaa jirra wal fixaa jirra sirriin jirru hawaasni Oromoo guutuun sirriin jiru paartiileen Oromoo lachuu sirriin jirtu akka bineensaa wal eeggachaa maal nuuf bu'aa qabdan maal nu fayyaddan nuti namuu fi bakka tol sanuma dhageessanii waliin nyaatina dhugaarratti wal gorsaa yoo dandeessan kanuma qabsoota akkatti hin jiru bishaan shuquluu jirra taphachuu jirra taphachuun beekanii miti taphachuu jirra dhiigarratti taphataa jirra bu'aa takka malee taphataa jirra ilmaan keenya fixaa jirra bu'aa takka malee obboleeyyan keenya fixaa jirra bu'aa takka malee tokkummaa yoo hin jiraanne bakki nuti geenyu hin jirtu walitti hin kijibnu sirriin jirru hawaasa sirriin jiru paartiileen teenya sirriin jirtu jibbaa gaafa isaan utubaa deeman gaafa isaan jibbaa magarsaa deeman hawaasni akkamiin socho'a hawaasni eenyu qabanne eenyu dhiisne eenyu wajji tarkaanfachuu dandeenya eenyu wajji sochoona ilmaa miskiinaa hiraata irraa geessaan hin goonu hiraata waraabessaa hin goonu qotatee haa bulatu yoo isin tokkummaa keessaniin haala ammaa kanaa yoo deemtan ganaadha rakkoon nama Oromoo ganaadha Oromoo if harkaa hin jirtan arrallee jaarraa kanallee if harkaa hin jirtan sirriitti if harkaa dammaqa qabsoon maali tokkummaan maalirra jirra ilmaan keenya bilaashitti dhumaa jiru bosona seenanii agabuu ta'aa jiru obbonis ilmaan keenya isaanis bosona keessa ta'aa jira rakkachaa jira